Firooma barnootaa. Utubaaf dagaleen maqaa manaan waamamu, ililliin urgoofteedhaaf simbira masqalaan saamamu. Gadameessi nu baate gargar yoo ta'e illee, ulaagaa firoomaaf seerri yoo ba'e illee, maaddiin dhangaa baatu garaa beela baasuu fi hamilee harca'e suphee bakka jigee kaasuufi. Taa'innaan tilmaamadha gaaffiidhaaf bakka gaha, deebiin gaaffii gargariin bulee shakkiitti baha. Jarri dursa baratanii maa jedhan addunyaa marsee, faranjiin shiboo xaxxu albuuda biyyaa yarsee, barnoota harkaa qabu miidhanii guduunfuu fi sammuu si takaalanii bitanii si cuunfuu fi. Addunyaan barattee beekumsaan wal miiti, jaalala qaroominaatti galaanaan wal hiiti. Hormuz duudhaan cufamnaan addunyaan beela lallabde, midhaan ooyiruun biqilchu qamadii wal qallabde. Ameerikaa ilaalimee biyya feetitti aangoo qabdu, gungummii dhagahametti raadaraan sirra labdu. Biyyoota yeeyyii ifattee mataan itti fincoofti, jajjaboota shakkitu mataa keessa gadhoofti. Finxaalessa teekinooloojii alangeen misaa'ilaa, hiyyeessa barnoota hin qabne eenyutu isaa'ila. Misaa'ilaa fi niwukilarrii nurratti harka diriirfata, ulaa qilleensaa saaqee tooraan nu hiriirfata. Nuti kalaqan barree seenaa darbe lakkoofna, sirna rincicaan bilchaanne eeleetti naqnee akoofna. Addunyaa misaa'ila abdattee niwukileera walitti yaadattu, kaartaarraa wal balleessuuf bultee walitti dhaadattu. Beektonni mari'adhaa dhaloonni haa araaramu, haala deemu kanarraa biyyi haa baraaramu. Albuuda biyyi baattu dhaloota maqaa barsiisaa, warshaaleef industirii saaqaa karaa agarsiisaa. Albuuda gatii qaalii biyyoon biyya kanaa baattu, haadha hiyyeessaa keenya kan lama buluuf kaattu. Qoraan dugdatti baattee magaalaa keessaan joortu, kaan hireen carroomtee teessuma yaabdee koortu. Dirqama jireenyaatiif faana jiruun kaachisu, boqonnaaf haara garfii malee gannaa boona baachisu. Abbaa keenya kabajaa obsi rakkinaa miidhachiisee, gadadoof dhiphinni yaabee beelli harka hiixachiisee. Obbolaan keenya danuun golee Oromiyaa keessa, sababa miidhama qaamaa ija namaa dheessa. Meeqatu carraa barnootaa dhabee argaa namaa dhokfama, gadameessi dhalee waakkatee alangeef uleen hookfama. Baadiyyaa faffagoo keessaa qorannoodhaan raggahamee, sagaleen iyya qaama miidhamtoota osoo gurraan dhagahame. Iji ogeessa barnootaa dawaadha rakkoo kanaaf, abdii kutattoota dhaqqabee balbala cufame banaaf. Meeqatu godoo dhabee hirkifata malee mugaa, meeqatu bishaan qulqulluu dhabee cooree laga yaa'u dhuga. Meeqatu yaala dhabee busaan ilkeetti yaasti, rakkataan dhimmuun dhaanetti dhibee naqnaqti kaasti. Ooyiruun qotee bultoota keenyaa danuun duudeera margee, gadadoo haadha hiyyeessaa iji haa laalu argee. Meeqatu irbaatatillee ta'ee tolloosaa deega deeggata, harka qabee ol qabu dhabee ciisee du'a eeggata. Lolaan gannaa yaaddessee lagni ce'uu dhorkatee, malkaan riqicha dhabee lubbuudhaan nu morkatee. Silaa dhaloota baratetu riqichaa'ee biyya ceesisa, rakkoon harkaan nu qabu nama barate feesisa. Qotee bulaan dafqa xuruursee oomisha harkaan gahata, maayii itti bahachuuf calleesse gabaan bahata. Oomishniif gabaan wal dhabee halaalatti wal gaarreffata, bittaaf gurgurtaan gamatti humna walitti aareeffata. Maatiin ofiin baranne nu barsiisan gad cabanii, har'a mil'uu barnootaa dhabanii hamileedhaan caccabanii. Silaa dhaloota baratetu rakkoo kanaaf furmaata taha, haadholiif abbootii keenya gammachiisee garaa gaha. Meeqatu safuu cabsee maanguddoo muufachiise, seera uumaa hankaakee aadaa keenya gufachiise. Hangafoota deeman dhorkee safuuf sababeeffannaa gatee, salphina harcaatu sabaa argamaa faashina Awurooppaa hatee. Dhaloonni qullaa deemee agarsiisaaf wal dhiyeessu, tamsaasii wal mancaasee miira walis si'eessu. Gudeeda dhokatee bareeduutu waltajjiirra lallaba, seerri makkoobilii dhabamnaan dhaloonni hidhaa kutee gaallaba. Silaa dhaloota barateetu dhaloota karaatti deebisa, aadaaf gaaddisni bu'ee gadaatu nu eebbisa. Giddugala wallaalummaatti wiirtuun doofummaa saaqamee, dhaloonni burjaaja'ee mataan miilaan laaqamee. Dura dursoon hangafoota keenya Oromoon barachuu akka qabudha. Barnooti qulqullina qabu daandii hiyyummaa ittiin cabudha. Seenaa kalee tiksinee galmee seenaa kunuunsina. Jarreen digumsa keenya fedhan ulee tokkummaan funuunsina. Sabni koo bal'aan kun tokkummaa isaa haa adeeffatu. Beelli waloomaan caalame quufee ofirratti adeeffatu. Dhimmoonni naaf si gidduu mararteef jaalala haa ta'u. Dhaamsi koo kan kabajaa si bira naaf haa ga'u. Hundee jal'inaa diigaati jirma tokkummaa dhaabaa. Sirna garjabaa ijaaraa tulluu gamtoomaa yaabaa. Manca'ee tatarsee haa badu diinni tokkummaa Oromoo nyaatu. Rabbi guddaa mararraa gamtooma nuuf haa laatu.